بيتا لا جالتيتون لينش نجل بفتي والله بالله لينش جاللا نجل بفتا نما جاللان بين قفاتو معنا جاللان بين قفاتو وسيتو مديما جاللتي دغايو سيقبدي أكن نجتو جالتي وان هم بين إفجتشا صوص الرلالو ورطن جالتني بيخن نجلا نجرتن جيتي يادا ما لني بيتا يرو هدو dhiirtii jechuun dhiirtii jaalala beetu akka simiitu beeki dhiirtii jaalala beetu dhalaadha jaalala kannitee dhalaa san akka isiin abdattu gootee dhalaan tun bakka dhalaa jechuun akka dhiiratii miti onneen dhalaa sibiila gin gizee jaalaltii qabdee bishaan deebiti si galee dhiirtii tun akkam si gooti ati jabduu tana jaalala si kannitee si kokkofalchiistee si taphachistee bakka si abdachiistee akka isa malee jiraachuun faashii isa malee baafachuun dandeenye si gooti gin dhiirri biraani jira bar furmaanni biraani jira sa'a immoo akkas siiftaanii sa'a ati waa hunda kee guutuu kee sarara kee boodarra si ganan si garagalan sa'a sanii dubartiin jabduun maal yaadduu qabdi ni beektaa sila namni jabaan bira jiraate saayibni yeroo ammatti hiriyaan hin jirtu si galee hiriyaan hin jiru hiriyaa jechuun saayib waaddenyaan baana geelee lafaan geelee jaama geeleen dhugaan jirtu maaliif siin jee geeleen dhugaa bultii kan kee kana sirraa fuudhuu feeti akkaataa ati xixitii keetti himattee ani isa kana hojii wallolee namni kun gizee wal dhabe dirqama namatti dawwalatu qaba si galee dirqama namatti dawwalatee anaa baluu kana hojii wallolee akkamiin ta'uu qabaa waliin mufannee jee itti tanaffasuu barbaada yoo kana dhabe dubartiin if miidhuurra geessii jechuudha. Si galee saniifuu dhalaan tuni hedduu akka dhiiran jaalanne anarrattiin dhaamsa kaayee fi ani sabbuutu inshaallaa yoo ruuhinti rabbiin duuta jee hin du'aa yoo hin du'e hin du'e jechuudha. Guyyaa qadiin khiyyagee namoonni du'aa jechuudha si galee. Bakka ati ganama laala temmo way bakka sadarkaa irra jirtu garagara laala. Anamma jaalala keessatti miidhamee heerumee miidhamee jaaladhee miidhameeti wardaatiyya. Osoo namni fiqir nugus ta'e anaan nugusa jaalalaati. Wallahi nama akkaan jaalala beeku nama gartee dhiiraafillee ta'uun. Garuu immoo na shayxaanumsaa dhiira dhiise amma shayxaana kara jaalalatte namni sin jaalala gisi kee ittiin koofleetiin bira dabrasii galte shayxaana kara shayxaanaatiin garagalee. والله قافهم باز شيطان ما غيظ قطي أتي شيطان نسون خرج واسن وفني جتشو خرج إساس يوفي جتشو سيقولي يعني سيرتاي جرا شيطان نسون نو رجع فدوا كم ديستير عن جواسن برد بكا برد تجعل الخيس هكا قرد روزا خيناتشو دلقاتشو جيرا مقفيا تجرمان نمن سنجال دهون عنجه دعو ما سمعت إتنو يلا فودو هسوسا بريدين سالتنا من جالتو أنا ما كخيتي أم بريدين أصلي بريدين مو فديته لا أكمل بيتها دوبرتين تكتك جزي أبا من الشيء جالتو يفيول نزرامي يفيول نمنقون يروحون كم سيقودا أكد الدنيا تنرى إسمالي ديرينجر إسمالي أفورا بافتشون دندين إسمالي خون دندين سيقودا ديروحون سو سيقولي نما جال بيخو كسيقود نمني جال بيخو كسيقودو أبدا نمني جال بيخو يو كسيقودي اللي ستي كرنجلو نمني ديرتي جالala beetu akkasin gootu dirti jaalala beetu yani ayaaf si eeggatti si galee ayaaf si eeggatti dhiira muudii qabatee muudii harfaa qabatee muudii dhiirri muudii qabu si jammar sobaadha naa si hima dhiira kijibaadha dhiirri kanatti istaayila godhee muudii qabatu yeroo muraasaaf si galee gin dubartiin dhiira akkasiisan jaalalaaf jetteetiti akkana jaalala naa kannee namni kun naa jecha akkana ta'e jettee onnee qulqulluun jaalatti dubartiin. Saniifuu dhiironni qiriira gaafanna. Amma kun doktor obsa dhaggeeffadhu nama fayyaa qabu. Kanaafuu obboleettii amma tolmaan fajjeesu ni hamdaati. Doktor obsa baga nagaan dhufte. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Yeroo hedduu booroti waliin ba'uun ijoollee ardaga teessisanii. Amma jechuma keessanitti tokko yaaboo waan du'aa kanatti hin qoosinaa yoo dhugumatti miirri akkasiisin keessa jiraate immoo nama gargaarsa godhu waa'ee xiinsammuutis beekuu firaas haa ta'u nama waan beekumsa waa'ee kanaa qabuufaatti dhiyaadhaaf najaa maaliif nama hedduu sin laala amma isinii warra kuullee kun ni taphattiisi kofaltiisi yoggaa feetes ni lolti hunduma keessa nama kofalchiifti. Wallahi doktor obsaa kiyya wallahi dhugatti hin jira wallahi sobaa miti. Yaa bogaa kamiin jaamemma? Laal
والله هذا من خيتي عشاء والله قافل ميسي والله باتي مراس دلوكم أنا قبض كيسا هدو من دماتر هدو والله هدو أكمل ay kaisaan haasofna dumaashitii akkasitti gartee wallahi isin jaamala nama hedduutu isin daawwatan baramma yoona nama baadiyyaa keessa jiraadhu fi magaalaa keessa jiraadhee kophaa jiraadhe yooni kutellee okay oo gurbaa keenya tokko gurbaa oromoo tokko kana ta'ee jaan namni immoo xiqqoo hawaasummaa irra beeku marsaa hawaasummaa sooshaal miidiyaa irra beeku yoo ol bee waan kana dubbate tanarraa namni katti if'ee walufaa namootii beekumsa waa'ee kanaa qabu faa sheekotii faa yaamanii ilmoon namaa tun akkamitti lubbuu fi tasgabbeessiti jaanii yoo wal gorfanne irra gaariidha. Maaliif qoosaa tana keessa namni beeka yoo waan biraa keessa seene ilmi namaa I don't know akkanaa nuti nama dilaawu sangubbaarra yoo idaanne xiqqishoo nama jabaatti yaa'oo isinuma kadhachuuf hin ol ba'e yoo sheef taphaa jettanillee tapha kana jijjiira yommuu dhugaa taates waan akkanaa nu jira jaati dubbadha. Wallahi billahi dubbatti hin jira maqaa rabbii. Subhanallah. Okay, so me namni biraa ka wayyaa narra wayyaa walaa bahu xiqqoo na ana disan dago walla obsa kan jala disan dago walla na disan dageessu ifi wayye la obsa ya kasi mi jibeti mi adisa qur'an jala musliman walla jalla dulle muslima garu mo mi afache te kisho qalbin itu hala tasgabbin arkatu jetin hadisa fi qur'an daggefadde murti takka dabe as fige achi fige khambira dake furmata dabe wari to bena gafate malaka na rafdachu male yadan o jeddan fudatu batan gina ya dame zero te wallahi lazim refu kana ngoda dala gize me shadu kirib na gabeti mti be bakan da badu tan shirna jette na ya dacho sigalte ariya tuma dunya kana dabe obsaxi wallahi me wata kasi gafadu hulle no goyu bete nama fi gadi la jira hadisa tille fudatin kun garte hawaasati ayye addunyaa tana keessa nama bileena 8 jira nama bileena 8 san keessa bikka bultoo qabaatte waan nyaattoo qabaatte waan uffattoo qabaatte uffata guyyaa tokko nyaata guyyaa tokko illee yoo qabaatte ati nama meeqarra wayyaa ummata nuti baadiyyaa teenya dhiifnee dhufne ni beekta firaafiroottii ta'e meeqaati atummaa nu gargaaraa jirta haasi aarsanii haasi gammachiisanii tanaafu ono arraan tanaga addunyaa boru aakiraadha isin qabne waan kanarraa ifeegaa tabaafillee hin je'inaa jechuu fedheeti yoogaa waan dheengadda ta'e obboleettii teenya sanarratti ta'eef wanni kun ajandaa ta'e hin beeku immoo walumarra dhuftee takka isin keessa wanni akkasii yoo hin jiraatu taate immoo rabbiin isinirraa haa fuudhu sanumaan jaagamaa fi yoo gaafii naa qabaattan. Wallahi amciyyoo hin jenne wallahi amciyyoo san wallahi durutti gammade akkas ta'u isiidha. Waan feetan fidaa Oromoo isin namni haqa isin immoo namni haqa immoo isiniin ta'u. Wallahi ankaraan isii karaa kiyya antiyyaa karaa kiyyatti boontuun akkasiif godhuun gootummaadha. Namni ana itti aanu deema wallahi billahi amma maqaa rabbinaa itti aanu deema amma. Wardaadhaaf. Daayyoo wallahi illee baasuma takka qofa na eegu wallahi. Indin bakka ilmaan kee irraa wardaa ta'e ilmaan qabdaan illee mataa kiyya ilmoota kan qabu aduu wallahi ijoolleen tee biratti san dhiyyoomsin ana aduu wallahi billahi qoddaani fajjeesuun fada maqaa rabbii wallahi meegaa ayyee mee itti fufaadhaa namni biraa olaa bahu immoo isin kadhan. wallahi billahi jiru dunia naagee jira beektaa jiru dunia waan hundaa harkee hin jira waan hin harkee hin jiru beektaa amma wanni nan barbaadu du'eetuma qabrii san seenuun barbaada wallahi. Yaa qochittillee boqonnaa harkata dhammoonni yaaddoo natti anamma lubbuun tiitanu maatiif jedha wallahi lubbuun tiyyan fadhu garuu chittillee duutu jaalala gidaara kana tumta jaan bakka sanii yaadanatti yaa osoo na gubaniif irraa bishaan baadina naqanii wallahi achi gidaara tumu والله والله نكو قبل والله دغاخي انا ما قبري خيتني عذابم تناجان او سنه غبلي كور هندو سنه بشام باركن رنا فجاسني سنا ديزني دليل يا جيسون نمني بيكو فجيسون دور كما الاسلام امتي سنه فرايغا انا والله كده ربي سداد والله لبون يا هما حاجه مسكاله زراب بناني ذكرت فكاتو اما ابن كوتيزا والله لازم غارو قبري درت دوده غدارتم تا نانجان يوداسي قبتا نانجان بكتنا سوداد والله بكتا كتير رأسه سلا الدنيا مرة نقومني كده انت بشام بارك كده تجننا غني والله والله إنه قلبي سامر والله لازم نجلا شفنا جيس والله نخوتني دف عبد الله خوت محمد يدف
Anjaalalaa jagan takka bishaan dhugu jiru kana gadi neeku. Jireenya kiyyaan akka qallate wallahi. Hay waggaa kudha lama man namaa dalagee obboleeyya kii man namatti aarrii baasutti hin jiran. Wallahi dhiifama naa godhaan wallahi doktora Obsaas biratti illee waan akkana haasa'uun gaarii miti nama kabajaa qabu tokko. Anama kun xuriin laguudhaa guyyatti gulama baatitti gulama qofa na dhuftee wallee dulloome. Sanaachi min tasfaalleኝ abdii fixadhe osoo nama dalagu. Mana nama kana guuturii yaa taragee fite baadiyyaa yaa taragee fite. Ganaa on asii deemee Dubaay dhaqee Dubaay taragee malee. Saayinaa dhagaami wallahi. Asii nama hedduu keessaa dubbachuu jirta kun akka kokkoflanii kullee gaa rabbiin biyya teenyaa sanis haa jijjiiru isinillee biyya nagaan isin galchee akka mangistitti sinaa jiraachisu. Wallahi doktor Obsaal baadiyyaa suutii ta'een taragin hin qabu. Magaalaa Riyaatana guddoo ta'e bakka hin taragin hin qabu. Obboleessa kiyya karaa ispaaltii qofaan naaf qaamaan qabu komitti hin taragin. Wallahi laazim biiroo mootummaa ta'e ispaaltii bakka hin taragin hin qabu. Tasammaኝ nadhagaami wallahi. Tanarratti koontaa yaamin argate ijoollee waggaa sadii achi gubbaa yaamtee naan fardi jiru tan akka holkaa buufatta. Jiruun jibbee fi niin deemaan takkaa miti gaa sana adda baasaa. Meeshaan akkasuma lafa kaa. San lafa kaati. Jiru nama hundatti numa jabaatti. Sanumarraa yoo haasoftan bareeda. Ammaa kan gabbu'ee akkasitti siifi waldaanis turtii gaarii. Deemtee? Deeme. Bukan isin mana keessatti nuti qabne bukan. Wardaya boy wallahi rabbi jira. Wallahi rabbi nungkata tu na fayda wallahi ka tijin kamne no arka wallahi. Adi rajala tu tan afla ka haisa frade wallahi tu ta kaisar ka frade. Nanti rajala tu mandame. Wallahi mira saya asal intiasa di ron tiasa letina zon jalal tinan kam dukatan di sen. يا خلي تشوف درت والله بالله قال دجت ما ربي Ya warda di raja fajif takanya dah. ديرامتي بس دبين ديرامتي من ديرات Jala la balu biye jala la. Nimbe kabar jala tadan. مي جالك دوغا كسي قبض كم سقطي يا خلي خنك جبنتي Wallahi jalalti ko kaysa nagwati jalalti bifmata jalalti duga akumata ko sintini ma jalalti mala ka firkatum malan wala ma jalatu bate jalala duga tawanta karatira randate lubbu te dabar suda fanta kaf duban jit niji kam nama san barbad sigalte ek male rakata garu mu ana ma jalala kasi kaysa njuru jalala katan dije bakkasi arke ايه بودين دوا بيتي وبلايتي كان دير مسوسو اولو دير موجه قلنا دي لما دا اولو ولا قلنا دي سونا كيسا باسني اكيد مش جنة والله والله بالله لا ورده والله رواقيه قلنا دي كان سونا كيسا فوق دي والله كان قلت انا قلت ديرتنا اورتينا والله دي سجد بدل ما ننا بشانوته جميلة أنا أتقول ناس بيشاهدوا أنا أفجع لنا كم أنت دبين برجع لامتي يا خولي الدسيم باني بر مير ونوام مير فيس سيجل شو خنا الدسيم باني بر مال المنا ما أمانة سيجلي إيوه تكتل جت تكتل تبلتي عم بريد دودا لا دقي فر أنجال شوادو لندنتا أنا ما رزق أنا شوادو لندن جب كرزق أنا ملايا وردا والله أنجال شوادو لندن مي جال لك مش هود دمين ويا جاي باكم دلام خاد جال لك مش هود دمين والله أنجال شوادو وردا يا كن كده بيتا توقف فادرا مرايا برندك وقومت تمس يفيري نازوا أكتف لالتين أكستي أتبافيت جالتا برفاقنا فيدا لك يسيت هميل بنفسيات كتنا أدبا دوغت يا لبو تاكناتي إسا جالتا أتوانا كنا قوتي والله وردا وانا كناتي نفجان جالا والله وانا كنا هو قوتي لما تخنا درو قوتي إني بروسخا جيلو يندا جيجيرامي جيجي سديد فرد الديبنان والله نقاني نفجان جالا تاكا جي إيه قلتي تنتي bakka hanqaaleedha isaan caala boruu keessatti caaluun fiduu danda'a mina abbaatu itti akkana daawwititti filaaltalaan bakka fokkottu isaaf dura qabda wallahi deeqaa sitti hin dhaabbattu yoo bakka bareedduu isaa tola isaa qofa yaadde yoo milleen fayyidu
يوم اللي درس ما داخل عليه يوم ما تاخي تبقتي لالته ما تاخي لالته الرد اندمت يو قالوا اسمه قفل لالته ما تاخي رانفته فيو في اللي انتيسو قالوا والله يعني مبيني قايو اني ما تقول لبدي جعل لدقاقي نكت شود دم قبدو يرو داف ستي الفاتا يرو داف ستي الفاتو دندا يو نمني سايبة جمع قباتي نمني جمان تقو سيبر جراتي عايزوش جيس ججبيسي atis yaalii godhuudhaaf obsitee irra kutuudhaaf yaalii godhuu qabda. Akkanumatti kaatee gin haala takkaan jabaachuun itti ulfaata wallaahi. Ati durbaanu tokkorra maa ta'e maal tokkorra saqaa'e? Ani amma dhiiraa jechaa miti. Mudannoo mataa kiyyaatiin qaba. Wanni na mudate kun na deddeebi'e malee dhiiraa jechuun osoo hin ta'in mudannoon tuni saan duu fireedii ta'e san viidiyoo dalagee gadhiisaa. Malee mudannoon na mudate kun na deddeebiti sammuu kiyya na nyaataa jirte akka malee. Nin beeka waan dhalaa mudattu nin beeka. Anamma kee mudanna sitti fakkaata. Ati gaa mudannoo daawwititti filaaltee qallaala masirraa baatii mire. Wallahi mira keessa jira nama barsiiste daawwititti filaalee irraa baatii. Daawwitii sana gizee dhibbu dura dhaabbadhee inni aaraa waan daawwitii dura dhaabbadhee. Hone ana si wajjin nama hedduurraa dhagee namni gizeeti miira keessa jirti ati jabduudha ati bareedduudha mee daawwitii dura dhaabbadhu mee iflaali isarra bareedda maal isin jaabee ta'a ilmi namaa kun gin kun furmaata yeroo sanitti sifiin ta'u yeroo sanitti yaani dirqama waan itti obsitu takka qabaachuu qabda beektaa waan itti obsitu waan itti obsitee itti hirkattu qabaachuu qabda obsuudha yeroodhaaf jaalalti gisee akka keetii kan nama goote jaalala qabni beektaa warta. Dhiira moggalee lallaayitu isa qofarra xiyyeeffattee fuuldura keetiif achi kaattee sigaltee isa qofa tamaamantee isa qofarratti ifamantee ergif gootee dhiira dhiista wanni akkasii irraa fuun dandeessu ni beektaa? Yaa dhugaa keeti. Dhiira akkasii sun akka malee tasammuu ta'e miti. Osoo xiyyaatti mufaajaa si godha bakka miidhaan isaa mufaajaa akka tasaasa boonii kan taatee bar amma boonii namni ibiddi abbaa ibiddi bu'uura bu'ee gubasii galee. Booni nama wallahi billahi namni komantii dhaafi micoon ka duute maarree fi khijiba wallahi billahi micoon ka duute joosi mo joon janin mucuma saniif jecha micoon tana fajjees si jammal intarbiin yeroo sanii dhaggeeffadhee baay'ee takkan gaddee boo'ee intarbiin isii maal jaa mucachee jira dubbata diqaalaan kun ani nama laman jaaladhe dubartii lama tunis yoon dhiisanii miidhamti sunis yoon dhiisanii miidhamtii jedhe si galee inni duraanumaa dhalaa lama jidduu taphatu jira jechuudha. Dhalaa lama jidduu fiiguu jira. Mucootan abdii kannee fi tasfaa kannee fi yaani dhalaan tuni dhiira gartee waa godheef jechuun mucoota nama mucoon oguu dubbatu achirratti isaatutu charchii nageessee sijaaraan dhuguu ture jechuun bakka haala takka takka hedduu waa hedduu dabalatee. Isaan jijjiirama fitte mucoon tusi galee inni amma akkam godhe mucootana jaalala sobaa kannaa tureef. Miidiyaadhaaf mucaa salan hiriyaa isaa nama hiriyaa isaa beekutu naa hime jaalala sobaa kan nu tureef micoon paawara qabdi si galee paawara qabdi dandeettii jechuun paawara miidiyaa kanarratti haasootu si barbaachisa kara miidiyaa gisee dhufte yaani xabastee koflastee dandeettii malee bareedina feetee yoo qabaatte yoo paawara hin qabaanne waan takkati zeeroodha si galee miidiyaa hordofu mucattiin mucaan waggaa lama dura jechuun ijoollee teenya harargee kadhachaa ture. TikTok nu wajjin dalagaa TikTok nu hojjisiisaa jee. So micoon suni paawara isiin qabduuf jecha wajjii eegale jaalala eegalan. Jaalala sobaa wajjii eegale durumaayyuu. Osuma joohu birriin harkamee dhufe. Ilmi namaa si galee oguu maallaqni dhufe nama gana. Maallaqa gisee agare nama gana. Intarbiinni kanneen keessatti akka jee mucattii san kolleejjii hojii barachaa turree jee. Ishii kana dhiiseetiin boonii baana. Ishii boonii kana dhiiseetiin isitti deebi'ee jejjee tokkoof naafi booniin adda baatee. Intalti dhalaa gizee dhiiraan osoo dhiira san jaalattu adda baatee jaalaltii dhiira sanii keessaa ba'uu hin dandeessu. Siifin hima. Dirqama dhiira isii barbaachisa. Dirqama dhiira jaalattu yoo harkattee nama san dhiisaa irraanfataa
karaa dabartii jechuudha. Mucaan ilmi sharmuuxaa kun immoo akkam isii godhe isii itti fayyadame isii galee haga maallaqa harkatu haga paawar isii san itti fayyadame jechuudha. Isii san wajjin boodarra isii sanis yoon dhiise sammuun isii ni miidhamti. Ishii kan ammoo yoon dhiise isiin kun ifin ajjeesaa dursitee himtee jirtiif akka micoon tun if ajjeesuu deemtu. Isii galee yoon si dhabe ifin ajjeesaa jettee dubbatee jirti micoon intarbiiyuu kanaan irratti. So akka isin ifajjeestu osoo beeku yoo addaan baan maaliif biyaansi sila micootana akka takka godhee addaan boo irra ture. Akkaataa suutatti namni kun bar suutatti addaan walboon walfassoonni jirti bar. Haaluma takkaan ka'ee micootana akka isin jaalanne yoo himeef miidhaa maal yaaddan isin? Namni yeroo dheeraaf sin jaaladha jeesiif immoo. Jaalallee naqi. Maal jaan? Wardaayyee kan. Nagaame ajaa'iba. Maal jedhama mucaan isii ijoollee xixiqqoo walitti haaranii ala bulee jaalallee isaas duranii too jubulee michoon viidiyoo waraabdee ergitee fi jaamboonii boona. Akkasumanis nama beeku naa himesi ijoollee tana nama isaan beeku. Namni immoo kamiidiyaarraa walitti namni kaa hin beekanii namoota hin beekne. Koomantii itti fakkaata koomantii itti ishee koomantii miti namni akkamii koomantii caruu fi baasaaf saqqalee haada fitatee micoon jaalala mucarraa ifajjeesti. Waan itti fakkaatu jette koomantiin micoon. Dubbatte ani gaa'illi nagee jira. Jiruun lafaa duniyaatu maallaynis nagee jira. So micoon nama jaalattu dhabdee jechuudha. Inni isii dhiisee ta dubarsiitii hojii barate san bira galee jechuudha. Inni hoggaa duraa dhalaa lama jidduu taphatu jira.